akkanatti ilaalu hedduu tokko kanatti toleera garuu waan isaa naaf hin galle naaf illee homa gammatu illee hin dandeenye jechuudha. Maal akka kun shittoo inni fakkaatee shittoo ta'ee waan biraati garuu ulfaatina hin qabu. Kanammoo walumaan hin gammanne jechuudha maal akka inni ta'e. Walumaan kan ilaalu ta'an waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa jirtanii alaamanni sa'a namni keessan nagaa isin jedha. Warroonni biyya alaa jirtanis warroonni biyya keessa na cinaa jirtanis hundi keessanuu bakkuma jirtanitti baga nagaa nu taatan isiniin jecha warroonni hanga ammaan tanaa maatii naaf hin ta'in yookaan chaanala kanaaf haarawa taatan akkasumallee yookaan inni ilaaltanii garuu sabiskiraayibii hin goone tariitii dagattanii ta'uuni mala. Warroonni akkasii yoo jiraattan sabiskiraayib gochuudha. Maatii kiyya akka taatan kabajaalan isin gaafadha. Warroonni immoo maatii kiyya taatanii hanga ammaa jechuudha. Haamilee babbareedaa na cimsu yookaan hojiidhaaf na kakaasu yaada babbareedaa jabaadhunaan jechuudha. Asiin nageettan baga nagaan na eeddan isin jedha. Egaa ammallee haamileen keessan akkuma itti fufetti haa ta'u yaadaaf qeeqni keessan barreessuu akkuma itti fufetti haa ta'u maaliif yaadni keessan qeeqni keessan. Na'utu bana jajjabeessa waan ta'eef isin hin jedha. Itti aansee har'aan tana viidiyoo ajaa'ibaa ta'e qabamadhee dhufeetti hin jira. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo ajaa'ibaa ta'e jechuun danda'u. Abbaan manaa kiyya kennaa wayii naa kenna jira. Dhugaa ta'aa firaankii ta'aasaa hin beenne. Dhugaa firaankii duraan dhugaa rabbiin dhugaan. Dhugaa dubbachuuf firaankii kana as dhiyeenya kan jammare malee hin jaalladhu ture. Har'a garuu abbaan manaa kiyya kennaa ajaa'ibaa tokko naaf. Kennee jira jechuun yoo waraqaa isaarratti argu tilmaamuu hin dandeenye garuu mee walumaan ilaalla maal akka ta'e jechuudha. Naaf hin galle wayi shittoo illee natti fakkaatee ture. Kanammoo tasumaa tilmaamuu hin dandeenye maal akka inni ta'e jechuudha. Yoo akkanatti ilaalu garuu kennaa ni jaallattanii eega shamarran yeroo baay'ee uumamuma kennaa hedduu jaallanna. Sanumaaf illee ta'uu ni mala beeku waan natti toleera garuu. Maal akka ta'e immoo dhumarra akka piraankii natti hin taane malee isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya walumaan kan ilaallu ta'a. Viidiyoo kana jalqaba hanga dhumaatti ilaala. Laayikii sheerii gochuu hin dagatina. Inni balaqqeessa na fakkaate ala jira. Rikkoon waan ta'eef alatti dubbatutti jira jechuudha. Akka wanta abdiin qaba egaa daamaa yoo itti. Egaa akkana isiniin jedha. Mee viidiyoo kana walumaan kan ilaallu ta'a. Maal akka inni ta'e kuni shittoo inni natti fakkaate akkuma argitan kan argaa xiqqaa wayiiti. Inni maaliif akka adda banuu akka barbaadan beeku ani baniin dhufaa naan jedha jira. Haginni dhufu waan tokko tokko egaa haginni dhufu lallaaluuf jechuudha. Kootu koo anfumaa banadha yookaan egaa akkana hordoftoota keenna hanga dhumatti na waliin tura isiniin jedha banee isinitti agarsiisa. Dhufumaa isinii bana jechuudha. Inni viidiyoo keessa hin barbaadan na fakkaate. Akkana isiniin jedha hordoftoota kiyyaa maalinni tilmaamamee maal fakkaatu. Maal fakkaate mudhataan xiqqoo ala waan ta'eef illee ni ifa. Kana fakkaata jechuudha. Maal inni mee isin sirmaa mana waliin akkana waliin ka ilaallu ta'a. Egaa ni banna jechuudha. Alarra jira waan tokko tokko illee jiraatu ni mala. Kan akka wanta nabbiin qaba. Maaluma ta'e. Banuun kiyya waa hin oolle sinitti arguun keessa waa hin oolle kanaaf jallisee tumaa banuu godhatu ni barbaachisu. Dhugaa kana tilmaamuu hin dandeenye maaliif eegana wanta kana dheerate yookaan uffata akka hin tilmaamne akkanaa miti waan uffataan ol qabatee miti sila ulee wayiitii jedhee yoonii ulee wayii natti fakkaate iyyuu. Walumaan bannaa walumaan ilaallaa kennaa ajaa'ibaa jedhee yaada. Mala viidiyoo akka godhu firaankii dheedina dhugaa rabbi firaankii jedha sana ammaa achiin hojjatu. Maaliif kennaa yeroo jedhamu namni yeroo kamuu kennaa eeggata. Firaankii haala kanaan dhoksaadhaan irratti dalage taanaan hedduu takka uumaa jedhuun danda'umaa isin hin jedhu. Yoo firaankii ta'e viidiyoo kan addaan kutu. Akkana isin hin jenna. Kana qooduma rabanna. Maali yaa waanuma na barbaachisu dhugumatti mee mudhata fakkiin isaas ni mudhataan dhugaa waan ani yaannedha waan ani hin tilmaamne beettanii akka suurarraa kana yoo ta'e jechuudha mala kaartoonii biraatti nashaganii naa hin kennu. Egaa kana maalinni salfistikiidha.
video manora wa da de kolbe betani di wata ne video bize ora bu bilti narka kufte olte narka kufte tinin tufte hechu ki ya olte sun tain kufte tufte narka mala sanu ma flale kana nabite me tariti mo kaisa sala la tariti mo kaisa sa un brao jiraten be kamu onti kum dran ke de wata hechu da bro ke sar gu male na manu kas garu sura ratta kasi self stick to jira hechu da wa ne e bilbile ke ne ke ne wan gara gara horo anno kumal ke tankana agartani mudatam kana kana tu rejra kisa mutu ulama ilala wow dugum dubbin dugum wa self sticky na bi tejra heddu galato mi bilbilati ya dugara kaden ture dura wanta kana ni qaba ture garu bi te ture na jala chabe wow ba e galato me ba manaji sirkinti ero kuftu arge jira jechuda kon self stick ya bite ture garu nejala chabe ko buffa kun chabe jenna ak turabu abe du takara kacha ture duga endi sarge to mona ti fakkata kala fakkata kenan isa yero ti na barba sufi yero kun nejala chabe rakata ture da jechuda duga kun bilbilati amma yu akoyi hayet ni gora bajiru waran ta suma hiyanne na ubade rayo kan ya no rabu na arge jira jechu da video je rabu makasa tule ba eto kuga made jira kaita no kana monda lami kunega duran le wan qabu fisine su danda ala faida mesa sen de ni betan jira tin yada akana ti eresa chu danda seni aga barba den jechu da kuma bitan kana ye wan era aga kuma ti na manga je ba era da ngarten ista kuga tirstani akan tiga dia stay umar ratio umar gak umar gak dia suar badan karena tidak sudah lu rawat umar badan akan aku tani kuni mau tuh tiga cepat mak pakainya hangu tak kau dari stay akan aku di suar badan tadi tak cepat tani sudah ni beta ni dia ada orang beno jerah sini le wan tu kan usah argame is original lah sani beta ni hidup baru dah lah kadu ram beta suni jauh tembaga sana kau jadi agak sulit cabe ega biye kan nau nunu original ni sini ni beta ni dia ada sadaka sadafat sini wan ti mertu kabiyalati sini isa darka sadaffa san sai na male kan to kofa biye ken hinda kabu biye ken biye ti wanta ti tuda kanalle wa barbadan hi ku gara barbadan jallis kai fa yadan dan de tani agar tani akanti wa barbadan video ke sallafa jira yero ba e video ke tanan duro wire refensa wire fula de tature namon di ba ina kami to rab da video nan je dan mali fi jenna fakanya fa malam to ko wan nya to rab yo barbade dirqama kitchen yo kam edonya to je tan san gutu isa rabun isa rahi de gamu wanta barbare misan kofa kan nura burin da wanti kun heddu ba ci sada yawa na kasani akana go tani sirki kasan gargaltu da sirro kai tan wani mun asif kana kofa mun isa je ba ita ku bari da dan safa da ma to je tura kana heddu ta ka gambare ra duga yo barbada mi bete sane wa kana ul gargaltu tani ra barbada tan illa ne sitani samboda kana ul gargala samboda sai biloni kala ti na ne sitani je tura barbada gargaltu tan barbada ul gargaltu tan duga kana na bitu sati ba ita ka gambare jira an kana tasuma in ne ega kenna ba eni ya etre kenna ku wa ba eta uranda je eni ya etre garu mu wakana tilalu tilma mu nden dena kan dera wara kana la wanta je tuda garu karani yanne wana ni yanne na tira du galato ni dari ishi ta na mu dalla prakan ka kan dare tuna tane wandi ko shito ile na fakade as de be mu tu ba ka wana bra wana fakka tu nden ni ku fatu dela sani ba et tilma mu nden dene me isalle wol mu kan ilalu ta uga wana ni yan ne kan dura na kene tuni wana ni yan ne akasama le hebti takka na barba ci satu ro amma kanati ala dura bi tsani ga fa de ture ga ti jalka bi tsani arga tun dan de ni ga fa de kuma ba san nar ka ku tsani arga ni yete kuma bi mala du gala to ni da ni kun mo mala kene ta mi ulu mala Allah ba mu bide inde kun dai su mo lama bi te wosin kun is fakini sai su inde camera da mu mari camera wado tai mal kawami mari ne mi kunin da isu magaru aka fakin rawa ta je tura kana gabab sani ke rafa ta na fakkata me ru ma dan da isu ma duka isu ma lama na bi da mu ma je tura ما شاء الله
inni kuni gabaabaadha jechuudha isuma ta'ee gabaabaa fakkeenya waan gadi gabaabsinee lafa keenne fayyadamuu dandeenyu tokkoof jechuudha kun ka fayyada. Inni kuni amma kan bite kunii fi kan dura bitee fi kunuu garaagarummaa qabaata. Kan dura qabu sun kanaan qabu ture. Akkanarra gootanii waaw! Isa kana hoo barbaaddan garna jallistan hoo barbaaddan garna hoo barbaaddan kan gootanii akkanatti dhaabanii silkii teessan as gubbaa keessan kan barbaachisanii as keessa keessan hin qaba. Sambuudha akka ajaa'ibaatti as taa'ee nama viidiyoo lama raawuu danda'a jechuudha. Waa dhugaa baay'ee tokko natti tolee jira. Akka ajaa'ibaatti natti tole kaameraallee duubanaa dhufu ka maal jennee waan biraa. Baay'ee takka natti tolee jira baay'ee galatoomii guddaa guddaa siin jedha. Warri guddaan kana gammachiisanii. Yeroo itti na barbaachisee yookaan immoo na jalaa cabee jedhee yeroo wanciin qaamaa silkii gamas kaa'aa waraabaa ture dhugaa hedduu takka. Bituuf illee gaafadhee gatiin isaa hedduu ol ka'ee jira kan dura bitee caalaa jechuudha garuu gaafadhee. Egaa kennaan abbaan manaa kiinaa kenne kana fakkaata isiniin jedha hordoftoota kiyyaa waanuma na barbaachisuudha. Hedduu waan na barbaachisuudha kanammoo yoo barbaadan akkanas salphistii kennan hin beekne jira suuraa ittiin ka'u kan garuu suuraa baay'een baay'isu. Viidiyoo kiyyaaf hedduu na barbaachisa dhugaa lamaanuu inni kun immoo akka riizartii yookaan immoo akka dabalataatti waawo hedduu natti tolee dhugaa mashaallaa kun akka dabalataatti jechuudha. Akkana beekaa ture kana gadi gabaabsanillee akkanatti yoo ta'anii waraaban fa'aaf jechuudha baay'ee takka namatti tola. Akkana isiniin jenna maal fakkaata yaadaaf ga'ee keessan gara saanduqa koomentiitiin barreessuu hin dagatina. Wanti kun immoo hedduu bareedaadhaa bitadhaa itti fayyadama. Keessattuu warroonni viidiyoo nyaataa waan akkas akkasii hojjettan akkasumallee nama kamiifuu ni ta'a waan akkasitti harkaan hojjettan yeroo hojjettan mana muluu agarsiisuun hin barbaachisu. Bakka irratti waan irratti hojjetan sanii fi waan irratti xiyyeeffatanii waraabuudhaaf inni kun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Silkiitiin akkana goonee irra keenyaan gara barbaannetti goonee akkanatti. Gadi dhaan fakkeenyaaf as jalaan luka itti goonu luka asirraa baastanii luka kana irratti godhuu dandeettan asirratti jechuudha. Luki isaa kanatu irraa baya kan asirraa baastanii asitti gootan fakkeenyaaf jechuudha. Akkas gootanii itti irraa fayyadamuu dandeettan baay'ee tokko baay'ee bareedaadha. Kanas akkanatti dhaabdanii akkanatti illee dhaabbatuun mala as kana garuu luka san asirratti gootanii sanbooda egaa bilbila keessan akkuma jiru isiniin jedha akkana gadi gara galchitanii yoo amma lafa keessanii waan tokko raawuu barbaaddan bilbila asii gadi raabdii akkanatti dhaabbata. Sanbooda haga barbaadanii fi akkatti barbaadanitti yoo barbaadan ol garagalchitanii waan sina hojjetu hedduunii irratti xiyyeeffatan san qofa isinii waraaba jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola. Egaa viidiyoon kun kana fakkaataa baay'ee galatoomin jedhaanii kennaa bareedaa fi kennaa ani inni jenne tasumaa ani inni jenne ani kan inni jataa ture waan biraati. Gaarummoota karaan inni jenne waan ani inni jenneedha kan inni naabite. Akkasumallee yeroo ammaan kanatti baay'ee na barbaachisa dhugaa hedduu na barbaachisa baay'ee takka galatoomu jechuun ni barbaada. Egaa hordoftoota kee jaalatamuu fi kabajamuu viidiyoon anarra qabadhee dhufe kanuma walumaan akkuma laallee kana jechuudha. Yaada keessan qeeqessan barreessuu hin dagatina. Egaa viidiyoo biraatiin inshaallaa yeroo dhiyootti yoo rabbiin jedhee walitti deebina. Hangasitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti hooraa bulaa isiniin jedha. Hedduu takka isin jaaladha isin kabaja nagaa naa tura.